namoonni idaa'ummaa tokkummaa jaalala jibbe siruma ofiiyyuu hin jaallatu waan ta'eedhaaf tokkummaa jaalala idaa'ummaa sabaa wal qooduu malkiidhaan wal qooduu afaanii wal qooduu jaalala tokkummaa idaa'ummaa jechuun waan caalaa jechuun rabbis waan jaallatuudhaaf kanaaf biyyi keenya Itoophiyaan Dr. Kabajamoo Dr. Abiyyi Ahmad badhaadhina kan jedhamu tokkummaa jaalala idaa'ummaa waliin jiraachuu waloo kan jedhan bakka tokkummaadhaan waan ta'eedhaaf warroonni amalan ta'an haasaan ofiiyyuu islaamii waan hin jaallanneef of jibbanii waan jiran keessoo fuuldura jira waan hampuula jechuun ifa jechuudha ijji jira waan argineef kanaaf waan barbaadan haasaan kan ammoo fudhachuu hin dandeenyu dhaga'uus hin barbaannu kanaaf tokkummaa warri chaanal yuutuubii keenya irratti guruppiidhaan waliin guruppii ta'an jiru tokkummaa idaa'ummaa jaalala haasaa bareedaa waan bakka haasaa babbareedaa jechuun haasaa inaaffaa hin qabne haasaa wal jibbiisoo keessaa hin qabne waan akkasii waliin dubbachuu waliin gurmaa'u kana idaa'ummaa tokkummaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi